polisa fuudhee itoon qabsiise maali ragaan kiyya isaanoo silaa siiriidhaan baxabbaxamanii wal baxabbaxanii poolisiin ija guutee shilaalamu caaltuutu ija guutee ani kana jedhaan jaanjoftee waan jiru garuu immoo gadi ba'ee jira bakka akkanaa jira yoo caaltuun naan jette dhaqee fuudha boolla keessa si fuudha eeguma yoomishiin firoomte summina nyaata naa nyaatti jedha jaartii hajjiirra dhiifama walii goonee jirra dhiifama maal walii gootan eessatti sindiina sinnama dhiigaati dhiiga waliin ganna malee egaa summii kacaalu siiri kacaalu jira dhiigni dhiiga wal buruqsuu tafe malee simmee maaltu isinitti tafe assalamu alaykum ashama harka fuuni kabajamtoota hordoftoota waan koshoo jirra jirtu bakka jettanitti nageenyi keessina qaqqabu jecha egaa rammoo xiqqoos taatu gammannee jirra yaa'u namoonni hedduun dhiphataa turtanii naa barreessaallee turtanii naa bilbilaallee turtanii haalli caaltuu maalirra jira naan jettanii akkuma beektan ani waan nan beeku takka hin jiru bilbila ishii siin kaaftu siniin jedhee ture alhamdulillah ishiin fuulleetti baatee jirti hundaafiyyuu ka rabbiin lubbuu keessana bagan baasini baga rabbi si baasee baga du'arraas si oolchee ati yoomuu hin barattu silaa oggunaan akkas irraa haasa'u kana namoonni hedduun akkasiin jedhin waan ko akkasiin haasa'anii garaa dhalaati jettan garaan dhalaauma akkas naman godhu ofiishiiti gowwaadha mucattiin gowwaa gana ammallee gowwaadha egaa ani gowwaa miti jettee jirti ishiin yoo dhuguma shaaxira taate gamna taate ammallee waan darbeerraa baratte mana sanaa gabbahii bilbila yoo namni sitti bilbile kaasii bilbila yoo bilbilaniif ani siin afootti illee ammallee bilbiluuf hin danda'a rakkoo tokko hin qabu bilbilee dadhabne egaa kaleessaa bilbilumatti reebnaa hin dadhabne namtichi immoo bulookkina godhee jira yuu siniin jedhee jira hajjiin keeriin dalagu yoomiyyuu jechuudha ammallee kaleellee siniin jedhee ture amma hajii jala galti siniin jedheera ammallee allawaaleen bakka jirtu dhibbaan dhibbatti amanuu baadhus ishiin kun gabbaatee bakka kana jira waan konaa qaqqabaa naa birmadha jennaan ani qophiidha har'allee borullee gara fuulduraatti illee garuu caaltuun kanaaf qophii miti ammallee ganaadha namni kakalee irraa waan baranne amshi kana achi fannisanii yookiin irgitti ajjeesanii reenfa ishii achi keessaa ba'a lubbuudhaan baatee jirti amma borummoo reenfa ishii ba'a jechuudha osoon daa'ima garaadha qabaadhe daa'imni kiyyallee garaatti na duute maal ta'ee silaa alhamdulillah anuu ulfaa miti jette silaa ulfaa'umayyuu ganaa yaadaa jirtaati ganaa ulfaa'uu yaadaa jirtaa takka katakittii kanaanuu rakkattee cinqamtee dararamte lubbuun si dararamte si duniyaa fi akiraa si agarsiisaa jiraniiti warri ganaa ammallee ilmoo biraa hawwii qabdi jechuudha bar mucayyoon kun dhugaa rabbii gargaariin naan hin jedhiinaanaan maali dubartiin dadhabduun ani dhugaa dubartii shawaa akka sargeen rabbi keetiif salaati mush ilma namaatiif hajii jechuun ilma namaati namni kun dhiifama na walii goone irra dhiifama walii godhee maani dhiifama tokkicha beeka namni ilmoon haadha kana ilmoon haadha garaan haadhaatu burreedha mukaan xalaata kee miti ka dhiifama sii gootee irraa nyaattee dhugduu mitiiti dhiifama eessa beekti hin beektu namtitti ati nu caala beekta osoo beektuu deemtee ibiddatti nam'ite anarrallee borulleen hin jedha jaalala hajii malee ati mucaa keessa quuf miti ka dhaqxee siin jedhe ani dheengaddallee kaleessallee durallee siin jedhe ammallee siin jedha har'a kanaa kunaatu jette bar ifa otoo ragaa ofitti baate obboleettii kiyyame ganaa waanuma hin jirre maa qaagda ilmoon garaatti na du'ee ture alhamdulillah ani osoon ilmoo garaa qabaadhe silaa akkas ta'ee tureeyyuu maal ilmoo maalii naa yaaddate ka duraatu keessaan baaneeti cinqii fi dararaa ganaa waa'ee ilmoodhaaf naa cinqamtee naa boossee ammallee hajjiin gabbaanaan akkanatti haasa'a inni akkas taanaan kun ani isiniin jedhe bar isiniin kun ana yoo qaaqu aaree yoo dubbaddu ana qabamtani mee maal hojjetaa jirti ammallee mucattiin kun ani kanas ta'ee sanas baga rabbi lubbuu keessin dabarsin baga nagaan achi baatee siin jedhe iyya dabarfadhu jedhan duruma in dubbattummoo siniin jedhe ammallee to'achi afaan bantuu waraqaa mana yaalaas waan ofiisi goote sanas intalittiin kun immoo gara si jalaa dabarsuu baannaan bakka jirtu himadhu bilbila narraa kaasii dhufee si gargaara yaa obboleettii kiyyanomaa sirraan fedhuuti lakki deemiti ofii keetii mana seeraa himadhu yaa caaltu in himattu lakki nutti kenni dabarsiiti nuti mee seeraan geenya lakki waan kiyyattiin galiina an akkuma eegaletti fitadha ayyaas baateen ummataan hun garagalchiini mataan hun dhukkubsiin ana si cinaa jiru miti ummanni ordoftoonnu gubatan waa'ee kee
coggaarraa dhibaman maaliifuu sababa keetiin jechuudha. Yookiin ofii keetii of tasarrafi yookiin afaan kee cuqqaalladhu taa'e dhugaa na aarsiti ani itti aaraa dhugumaan siniin jedha bara. Itti aara yoo jedhu mikinaata qaban waan itti aaruuf namni akkuma masaanuu amanee harkaa fuudhee nyaata yaabu. Xalaata bar xalaata diina guddaadha. Namtichi dhirsuu ishiin kan irraa ganaa dhaluuf yaaduuf deemtu kunuu diina ishiiti. Diina caalummoo kan akka jaartii hajii kana addunyaa fi akirarrallee hin jiru. Itti fuulduratti akkana viidiyoo soo argitu argee namni addunyaan guutuun argitee jirtu anaa miti jettee hiriitti ishii sana manatti waamtee salphiftee akka saree mana hariite ishiin sare namtittiin sareen kabajaa qabdi maal saree ndoo gisee tokko saree jedhamne jennee har'aa miti sareen kabajaa qabdi ishiin kabajuma takka kabajaan tala namaa takkittiin qabdu jaartiin hajii jechuudha namarraas hin dhalanne sheexana shanyii sheexanaati malee kuni ilma namaa keessas intala namaa keessas hin jirtu haa ta'u mee ishiin kunooga akkamuma ishii goona gargaara namni yeman keessa hin jiru gargaara akkami gargaaramee dabarsinee kennine yoodhaniin feetu ookii ofii ishiitiin tasarrabtu nuti immoo akkami callinna garaan kun nama danda'a nama akkana miidhamu kana garaan isin dadhabee isin bar sooshaal miidiyaan beektanii caaltuudha akkana quuqamtanii fi nummoo ijaan beekne mucattii kana harkaa nyaanne harkaa dhumne garuu immoo akkamitti gargaarru akkamitti cina dhaabbannu namni kun ammallee ani har'allee borullee kun akkuma isiniin jedhe waadaan ani galeefi jiru amma kana saatii amma irra na bilbiltee kootu waan koo jennaan aloo salmanniif kawa rabbiiti fidee asii kaa'ee akka feete jiraatta mana sii kireessine mushoo bira siin kaa'uti aadiidha namni keenya fagumaan tola yoo wal bira dhufne wal nyaannalleeni mee manuma sii kireessine siteessifna as jira na gargaara uu jedhin waammadhu bilbila yoo sii bilbillee nurraa kaasi. Ataguma yoomi jaanjofta namni gowwaadha naan jedha ani gowwaa miti jette ega gowwaan ta'in mee shaaxira ta'iti mana sana keessaa gabbay. Anammallee kan siin jedhu waraqaa kana jabeessii qabadhu namtittiin fuutee waraqaa gubdii ani waan jedhu hin dhabu jechaa jirti ammallee ani sagalee ishii hunda ijoollee naa waraaba jedheera waan qaaqxu jechaadha ishiin amma yoo geessaniyyuu poolisatti na kennan viidiyoon ankalee waraabe sana piraankiidha jedhaanii ani yuutuubaradha hojiidha kuni piraankii yookiin diraamaa jedhaanii jette jala murte ishiin mucayyoon yaadaan deemaa jirti namtitti jinniin jaartiin hajii yaadaan tartiibaan deemaa jirti ishiin keenya ammallee akkanum hobloq jechaa achi dhaqxe amma irgixanyaan achi jirtaachi jirtuun beeku as bayi dubbadhu as jira naa qaqqabaa jedhi dubbadhu bilbila nurraa kaasii hordoftotaaf kabajamtoota kiyyaa yoo dhugaan caaltuu jaallatte yoo dhugaan kabajaa qabaatte yoo dhugaan mucattii kana ofitti aansite deemi gaafadhu warreen naan jettan ogguu namni bilbila isinirraa kaase bakka jiru sana adda baafattanii poolisas ta'u fuutanii deemtanii itti kennitu. Poolisa fuudhee itoon qabsiise maali ragaan kiyya? Isaanoo silaa siiriidhaan baxabbaxamanii wal baxabbaxanii poolisiin ija guutee shi ilaalamu caaltuutu ija guutee ani kana jedhaan jaanjoftee waan jirtuuf ani immoo kana keessa galuu hin barbaadu akkuma har'as boruu siniin jedhu garuu immoo gadi ba'ee jira bakka akkanaa jira yoo caaltuun naan jette dhaqee fuudha boolla keessa si fuudha sanaa jechuun akka biyya keenyaatti bakki na dhibu tokko hin jiru kaleeyyuu mana kimitti dhaqee gaafadhennaan namtichi ishii marraa meeqatti bilbila jijjiiree bilbila kiyya akiratti bilookki godhe kan nama biraa immoo oguun bilbila jijjiiree bilbilu narraas hin kaasu ture isiniin jedha ishiin immoo dhalfeen kiyyallee narraa kaasuu didde bilbila anamma akkasin na amantaniif akka hamtuu nan gooneef ijoolleen hedduun ati akkasin jedhiini hin jedhamu yaa waan koo hin jedhamu akkasnaan jettan hin jedhama maaliif hin jedhamne maali dhalaan duutuun maali boo iddee garaa ishii hidhattee daa'imni bakka akkuma isiniin jedhadha kalaas namni biyyattuu kennee gala daa'imni ishii haa guddattu haa teessu eegguma yoomi ishiin firoomte summina nyaata naa nyaatti jedha barjaartii hajjiirra dhiifama walii goonee jirra dhiifama maal walii gootan eessatti sin diina sin nama dhiigaati dhiiga waliin ganna hidhe malee dhiiga egaa summii kacaalu siirii kacaalu jira dhiiga wal buruqsuu tafe malee simmee maaltu isinitti tafe ani kan akkas ta'u mucuma kiyya jedhaan oliin kun ammallee lammata dhalattee bo'aa jirtati mucaa kiyyan jedhi mucaa mikinaatan godhati mucaa kee rabbisiifaa mul'isu yoo dandeesse ammallee lubbuu kee baraarii borureen fakee mana sanaa bahaa namitti nana naqqa'ee ol ka'ii sin jedhan
aga danda'u sittime inna akkuma isiniin jedhan ammallee bilbila shii bilbiluu ni yaala isin afootti bilbilli kun yoo ka'e anatu kijibduudha yoo bilbilli kun hin ka'in immaan badii takkallee hin qabu isinis akka dhugaa kiyya bartan fedheen malee an dirqamallee hin qabu namni nama gargaaruuf rabbiif jecha dirqamni hin jirtu ani nama gargaaruuf immoo kun fira kiyyaa kun hollaa kiyyaa kun nama biyya kiyyaati kun afaan kiyya qaaqa kun afaan kiyya hin qaaqun jedhu nama yaani nama dhugaa qabuuf dhugaaf dhaabbatu fedhudha ogummoo namni sun na jalaa dhagahuu didu omaa gochuu hin danda'u ilmahan bilbila caaltutti isinii bilbila isin dhageessisa mee yoo ishiin naa kaafte haadhiidheela kunoo caaltuu jechuun kanuma dhaggeeffadha ana balleessituuni ana kijibduuni namoonni kan shiraa fi maalitti xaxan kana manuma sana keessaa gabbai caaltu namatti deemi gara namaatti baqadhu seera dabarsi yookiin kenni yookiin manutti kenni jenne dadhabne ishiin dabarsite kennuun barbaadu maaliifuu hajii jalaa miidhame ishiin quuqaa hajii qabdi jaalala hajii qabdi animmoo sheexana miti ani intala namaati bultii namaa jidduun seenu ishiif taanaan akka fedha ishiiti garummoo miidhaa ishiin fedhu baay'ee rifadhen dhugaa kalee baay'ee rifadhe yaani dawaadha mucayyoon akkas taate guu jedhan baay'ee rifadhe ana miti akkuma isiniin jedhe isin fagoo teessanii akkam boba'aa jirtan akkam gubataa jirtan gowwaadha shi bakka gamna yoo taate as bayiiti daa'ima kee baafadhu cimiiti si cinaa jirra ana qofaa miti nama hedduu si cinaa jira kaaftu maa gochuu hin danda'an yoo itti dabaleettan isinii dabala malee mucayyoon hin kaaftu bilbila kaasutti hin jirtu bilbilichuu dideen cufte ta'ee narratti bilbilillee dide boolla maalitti ishii darban immoo ani maal beekaa mitiiti ishiin bilbila namarraan kaaftu ani barsiniin jedhe dirqama kaameraa afoo bahuun qabu yeroo hunda itti bilbilanii yaalaa mucayyoon bilbila hin kaaftu ogguun siniin jedhe nan amantan turtanii kunoo caaltuu ela yoo isinitti mul'ate jechaadha caaltuu jedhamti kun maal godha kana caalamee yaa ummata keenya maal godhan innaa ani waan takka waan dubbadhu takka hin qabu ani rabbi haa galatu ajaja keenya dhaga'ee abbaa manaa kiyyallee dhaga'ee abdii nama nagaa isaa deebi'ee jira ijoolleen hedduun waan magartuun udaantittiin sun gad udaante gadhiifte argitanii jirtu fincaano baasee maal ta'e jetti yaa rabbi kiyya maaluma dhaga'e fincaan nama maal akkas nama godha yaa ummata kan saanii kana waanuma dubbadhee dhiisuu wallaaleera waa'ee abdiifillee ijoolleen hedduun barreessitanii jirtanii imoodhaanii abdiidha waa takka yaadda'ina nagaa jira gammaa alhamdulillah hamtuun takka hin jirtu namni isa gadhiisus hin jiru maaliif iyyuu nu kabajan taa'aa jira gara rabbisaa kadhataa jira inshaallah bi'iznillah immoo nagaa isaatti deebi'ee yeroo dhihootti akka isaa durii sanatti isa argattu hin dhiphatinaa magartuu waan mafeeti haa bukeessitu hajiin boqbaaqichis wajjin haa boqobboqamu maallaqa $500 jedhee riyaasaatti dawaa godhaa tureen illee ani summii godhaa ture akka maraatu mucichi alhamdulillah namni jedheef nama maraatu omaa miti inna har'aaf kanuman isiniif qabadhee dhufee hordoftootaaf kabajamtoota keenya badiin kiyya gaayoo jiraatte adaraa isiniin jedhee ramaanaadha naaf badii kee sirreeffadhu naan jechuun dagatiina bakka jirtanitti ammallee nageenyi kiyya isin haa qaqqabu galatoomaa jiraadha naaf kalcha